Walaloodhaan qabaa daqiiqaa takkitti wanni an dubbadhus waan biyya ormaati. Jiruun biyya ormaa baay'ee nama dhibaa, keessa kan biyya arabaa eena ajaa'iba. Bahararraas baane awwala jalqaba, way cinqaan bahararraa cinqaan qaba. Kan guyyaan isaan gahin yaman qaxxaamuree suudii laqqaba. Kun achitti hafee qurxummii qallaba, as geenne kaa kunoo rabbii humna jaba. Waan galataa olii mee maal harkaa qaba, kaniin na jiraachisee na fide biyya arabaa. Dhiirri miila qaba jedhan malee wahin biyya qaba, namni ul jiraachisuuf jiruu isaa dhaba. Kan jireenya baqate maaf jiraachuu dadhaba, halagaa walitti qabee hidheetiin hin azaba. Rakkoo meeqa argeessan duraa jalqaba, namni taraa meeqa lubbuu ufii dhaba. Seensa su'uud irratti rasaasni nutti rooba, akka ayilaandii darbatee argatee yookiin dhaba. Ajjeesus jiraachisus mirga guutuu qaba, nu'uma rabbummaa yoomuma hunnu qaba. Jedhee gubadhe onneen koo na caba, lammiin koo baqatee kuun soorata ta'ee qurxummii qallaba. Kun ibidda tahee rasaasni itti rooba, cinaachi mirga kooti cabee na dhukkuba. Lammiin koo si malee yaa rabbi maal qaba, maaluma yakkine gooftaa koo yaa jaba. Diqqaa fi guddaalee nurratti uf laala, humnan qabu moo qaba. Abdiin murannu yoomuu turuellee bubbulu, rahmanni kee nu dhaqqaba. Nun jettaa laata gaaf tokko yaa waaqa koo jaba, ol jedhame yaa saba. Waan barbaadan dubbadhaa, waan barbaadan uffadhaa, waan barbaadan sooradhaa, gaafii mirgaa gaafadhaa, deebisaallee argadhaa. Jireenya nagayaa gammadaa jiraadhaa, rakkinnaaf dhiphidhaa mee ofirraa lagadhaa. Waaqa sin uume malee sodaa ilma namaa mee lafa kaayadhaa. Yaa rabbii koo guddaa barati arjaadha, nu bira guddatus si bira diqqaadha. Guyyaan sin nu dhufa jedhee abdiidhaan eeggadha. Miira koo gammachuu gaafa san akkamiin too'adha. Warri na dhageeffataa jirtan dhiifama naaf laadha, gara waan jalqabeetti miila achi deemfadha. Abdii waaqa kootiin akkatti dubbadha, anilleen abdadhe isinis abdadha. Abshiiraa nuun jedha gaaf tokko ol jedha. Jireenya nagayaa gammadaa jiraadha, kana booda baqachuun isiniif gayaadha. Kana booda baqachuun isiniif gayaadha. Kana booda baqachuun isiniif gayaadha. Lammiin kan koo inni jirtu biyya, siifan iyyaa akkan baane biyya. Nuuf hin tollee Su'uud Arabiyaan, nuuf hin tollee biyyottan Eeshiyaa. Yaman irraan Suud Arabiyaa, daaraa taatee lubbuun saba kiyyaa. Gaara wahii jira'ee maganii, daaraa ta'an itti yoo dhufanii. Nafee lamaa laalaniin quufanii, awwaalcha malee badhetti hafanii. Rakkoo baqaadhaaf rakkoo dhufanii, biyya namaatti safuun beekanii. Orma irraa kabajan eeganii, biyya keenyarra kan ari'amu. Rakkoo baqaadhaaf baharatti dhumu, biyya keenyarra hin baanu lamu. Ati kan baate aboo hundarraa, isa hin baasin aboo biyyarraa. Birrii akaafan ol argu jirra, doolaara yookaan riyaala irraa. Jedhee goyyoo magariin keenyarraa, dursa lubbuudhaan jiraatu taraa. Durummaaf hiyyummaan ammootiin uccarraa, yoo abdiin muratiin waan ormatti argattu ni argatta biyyarraa. Dararaaf rakkinna dhiphinna karanraa, rakkoon haa baasu abbaan waa maraa. Rakkataa hundumaa isan rakkoo fura, abshir abdiin murinaa waaqni nu wajjin jira. Kan nu uume isaa abbaan uumaa maraa, walalooti yallee asumatti xumura. Warri na dhageeffattan galata qabdu narraa, galatoomaa isiniin jedha anis onnee kootirraa. Qaamaan gargara taanus yaadni kenna wal bira, qaamaan gargara taanus yaadni kenna wal bira. Rabbi isin haa eegu rakkinnaaf dhiphinarraa, gammadaa jiraadhaa hundi keessan yaa fira. Waaqa keessan naaf kadhatu hin dagatinaa adaraa. Jiruun biyya ormaa waa gammachuun jira, guyyaaf halkanillee wal qixa nu bira. Ijoolleen kan keenya mana hidhaa jira, diqqoo waan ana wayyaa obbolaa kootirraa. Yoo na mudateen beekuu carraan akka jara, jarruu qaama kootii hamleen koo na cabeera. Dubbachuun danda'u baqqaa haganarraa, dhiifama naaf godha miira keessa galee isin aarsa yaa fira. Uf dura dubbanna gaafa dubbannu jira, dukkanaa'ee hin hafu ifaan ifaa jira. Lammii koo baqatee argaa jiruuf dararaa. Abdii hin murinaa rabbiin wajjin jira, abdii hin murinaa rabbitu nuuf jira.